بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم Arraan tana guyyaan guyyaa jummataati. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin ka nagayaan asiin nu eege. Yaadachiisa gabaabaa yaa ilma namaa ni rakkatte, ni hiraarte, ni cinqamte, ni miskiinoyte rabbi sodaadhu. Itti aansee immoo zikrii godhi. Zikrii rabbii keetiin walitti hidhachuu yoo feete wanni hundi haa naa qaceeltu yoo jette namni hundi akkana na jala haa deemu yoo jette waa lamaan kana godhi tokko rabbi sodaadhu lammaffaa zikrii irra jabaadhu ganamaa fi galgala zikrii keessattuu askaara sabaa wa masa'aa kana jabaadhu zikriin arraan tana si himu kana inumaa afaanirraa lafan buusin anaas siin jee itti dalagi bismillaahi irrahmaani irrahiim subhaanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أما اللي Wayita rizqiin si harkaa faffacaate, jiruun si harkaa tamsaate, dhukkubni dhufee si nyaate, qorsi dhabamee waan itti yaalamtu dhabdu istighfaara godhi. Wallaahi tajid. Qasaman billaahi rabbitti kakadhe sirraa furama. Wayita maatii teetiin wal loltu jaarsummaa qofatti hin fiigin. Toobat deebi istighfaar. Aalima tokko waan jedhan qad ghalat al-as'aar meeshaa waddade akkam taane jennaan khaffiduuha bil istighfaar. Istighfaaraan gabbuu.